duuche karara ba'e namni hundi gurrana duuche paartii maakii qopheessite naan jedhan jannaan dhiisaa Oromoo kon jedheen paartii maaliiti jenna dhugaadha hundi yaayachi deemaa jira paartii maali sirriitti dhagaama Oromoo me an taphachuun barbaadan ture maaliif hin dhiise lammii kiyyatu biyyatti dhumataa jira saba kiyyatu dhumataa jira haadha kiyyatu dhumataa jira abbaa kiyyatu dhumataa jira anan mataa ga'ee baangaalii tirfraafii ullaazii sirmatti saaddabi anan mataa kee gassii deebise ya baangaalii tirfraafii sadaqa intala zinaadhaan jiraattu deemas jala zina deemi ka uddu asli arrabi uddu maaki arrabi deemi ani uddu maaki ke uddu asli wala hunda saarin arrabuan okay of taate jiraatti fatiyye Oromo ko lammi ko Oromo ko lammi ko anake Oromo ko dumata jira sagale taatani Oromo ko dumata jira ya diaspora nakakabaka diaspora lecha darbatu kottuka diaspora lecha darbatu kuni siluma mallaqatu irraafe makniyatu deema yatima gargaaradha nama haadhaaf abbaan irraa du'e gargaaradha okay ani harra Oromo lammii kiyya biyyatti dhumataara malee ani waa hedduun godhaa sirra giftaroota yoo ta'e ana caala keessaan kan giftara haasa'u hin jiru okay sila giftaraa dhiisaame harra isaan anaan tokkummaa ta'aniif maakii sababa kiloroksii ana feemasa sinii godhe maakii keessan asli keessan anatu feem hunda isaanii feemasa naan ta'an naan daldalanii fatiyaan kiloroksii dhugdee fatiyaan maraattee fatiyaan dhiira xabbaste fatiyaan of darbuu fi fatiyaan fooqii jaaffaarraa of darbite tokkoffaarraa of darbite Oromoo qaqqabaa kana hundamee eenyunni an normali bitika maknatu manati ki yero sara duta jirti normal biti sirri biti matan ki maknatu biya orman ture bi wagator bam biya orma ture hati ki yana jala dut akamittin ani akamitti gara isa kamtu na dendesise an gara isa kamtu na dendesise isa jedhan yero sara fatiya marate Oromo kubaya nyate hinutta hunda isaanii idimee kiyya kan feemasa godhe ana hin beektamiti garuu har'a na tuffatanii hatta gastii galu nan galchan hatta geeb qabachu